Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baabu fadli tawhiid wamaa yukaffiru min adh-dhunub. Fadli tawhiid, darajaa tawhiidni qabu, Rabbi tokkochoomsuun qabu. Wamaa yukaffiru, baaba waan arcaasuuti, haquuti. Min adh-dhunub, dhanbiilee irraa waan dhanbi namarraa haqa baaba dubbatutti baaba kana. Wa qawlillaahi ta'aala, Rabbiin keenya waan jedhu: alladhiina aamanuu, mu'mintoota jechuun, alladhiina aamanuu, warra Rabbitti amane, walam yalbisuu, kan makin, kan darin, iimaanahum, iimaana isaaniitti, bidhulmin, shirki. Dhulmiin asitun shirki. Inna dhulma la shirk, inna shirka la dhulmun caziim, kama qaala jalla wa'ala. Shirkiin zulmi gurguddoodha. Warri makiin iimaana isaaniitti zulmi, ulaa'ika, jarri sun, lahumul amnu, isaaniif tahe nagahi, yaani adaaba Rabbii irra nagaya bahuun, wahum muhtaduun, isaan qajeeloodha. Rabbiin keenya akkanidha subhaanahu wa ta'aala. Gaafa aayaan tun buute, Abdallah ilmi Mas'uud waan jedhu: lammaa nazalat haadhihi al-aaya, waqta aayaan tun buute, sahaabaan, fa ayyunaa lam yadhlim nafsah, nu keessaa nami lubbuu isaa hin miine, lubbuu isaa hin miine eenyu jette wal gaafatan. Rasuulli akka jedheen: laysa bidhaalikum, dubbiin sanii miti jedheen. Alam tasma'uu ilaa qawli Luqmaan, jecha Luqmaanul Hakiimiin dhageenne? Inna shirka la zulmun caziim, shirkiin zulmi gurguddoodha, shirkiin zulmii ni jedhama. ساقه البخاري بسنده. إذن الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم جم بظلم يعني بشرك، شركي دوبا. أيوة، إذن درجات توحيد أولئك لهم الأمن، warri tawhiidni isaanii qulqulluu kan shirkii walitti hin dabalin isaanii nagayattuu ta'e, adaaba Rabbii irra uf amanuun, وهم مهتدون، إسان قجيلو دايا. عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرقام ربي كان جد: من شهد، نمني رقابه قلبي بيكي الربان دبت، أن لا إله إلا الله، كدوغان جبرمو الله ملين وحده، حال أدبها تهين، لا شريك له، كواهلي سافن تهين، isuma calla jedhe ka ragaa bahe، wa anna Muhammadan، Muhammad، abduhu، garbicha Rabbii tahu ka ragaa bahe، wa rasuuluhu، ergama Rabbii tahu namni ragaa bahe، wa anna Ciisaa، Nabiyyallahi Ciisaan، abdullahi، garbicha Rabbii tahu، wa rasuuluhu، ergama Rabbii tahu namni ragaa bahe، wa kalimatuhu، Ciisaan kalimaa Rabbii tahu, kalimaa Rabbiin kuniin argame bar, kun tahi jennaan tahe, kalimaa Rabbii tahu, alqaaha, kalimaa Rabbiin darbe, ilaa Maryama, gara Maryam, gara Maryam Rabbiin kalimaa darbe kun jechuu kana، وروح منه، Ciisaan ruuxii، منه jechuun ay من أرواح الله، ruuxiilee Rabbii irraa taate inni tahu، ruuxii، منه، ruuxiilee Rabbii irraa taate inni tahu namni ragaa bahe، والجنة حق، jannati dhugaa tahu، والنار حق، ibiddi dhugaa tahu namni ragaa bahe، أدخله الله الجنة، Rabbiin jannata isa seensisaa jedha Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Rabbiin jannata isa seensis، على ما كان من العمل، على ما كان، waanuma argame waliin، مع ما كان jechuudha، waanuma argame waliin، من العمل، ujiirra, uji hamaamtu isarra argamte waliin, yoo inni tawxiida qabaate Rabbiin jannata isa seensisa jedha Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Hadiisi kun hadiisa haalaan nama gammachiisa, subhaanallah. Idan ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام، hadiisi kun hadiisa Ubaadaati، على ما كان من العمل، ujiilee isarraa argamte waliin Rabbiin jannata isa naqa, jannata isa seensisaaya. Idan nami tawxiida qabaate waan guddoo qaba. Tawxiida qabaannaan atini waan guddoo qabda. وروح منه أي من أرواح الله التي خلقها الله تبارك وتعالى. نعم، رسولك عليه الصلاة والسلام أكان جدايا: أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. هذه الجملة جواب الشرط. Fi riwaaya adkhalahu Allahu min ayyi abwaabil janna. Riwaaya biraa keessatti balbala jannata saddeettanu ka fedheen seena. Thamaaniyata shaa ka fedheen seenaya. Alaa maa kaana min alcamal jechuun kun min salaahin aw fasaad. Dalagaan isaa khayrii tahuu hamtuu tahuu yoo inni tawxiida qabaate jannata seena. Li'anna ahla tawxiid laa budda lahum min dukuuli aljanna. Warri tawxiida qabu jannata seenuu irra hin hafu jannatuma seena. Alaa maa kaana min alcamali kun ma'na biraatti an yadkhula ahla aljanna alaa hasabi a'maali kullu minhum fi darajaat. Warri jannata hasaba dalaga isaaniitiin jannata seenan. Namni tawxiida qabu alaa maa kaana min alcamal. Haga dalaga isaarraa taheen waliin sadarka isaa argata. Akhrajaahu hadiisa kana Bukhaari Muslimin nuu gabaase. Walahuma Bukhaariif Muslimiif tahe. Bukhaariif Muslimiif tahe fi hadiisi Itbaan. Hadiisa Itbaan. Itbaan ibnu Maalik jedhama. Maalidha rasuuli fa inna allaha rabbiin harrama haraama godhe ala annaar ibidda irratti haraama godhe man qaala nama jedhe laa ilaaha illa allah nama kalimaa kana jedhe yabtagii ka barbaadu bidhaalik kalimaa kanaan wajha allah fuula rabbi nama kalimaa kanaan fuula rabbi barbaadu rabbiin ibidda irratti haraama godhe jira. Subhaanallah, wallaahi waan xiqqoo miti. Itbaaniin kun Itbaan ilma Maalik. معروفة ابن عجلان الأنصاري بني سالم بن عوف صحابي مشهور صحابة بكمانة زمن خلافة معاوية الدنيا الراغداني رضي الله تعالى عنه وأرضاه. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول وانه قال موسى نبي الله موسى كان أجل الرسول يا رب Yaa Rabbi jedhe Nabi Muusaan, Allimnii na barsiisi shay'an, wahii, adhkuruka ay adhkuruka bih an siin dhakkaru, waan an siin dhakkaru tokko na barsiisi. Wa ad'uuka bih waan an siin kadhadhu, kalimaa wahii ta an siin kadhadhu ta akkasii yaa Rabbi na barsiisi jedhe duuba. Qaala Rabbiin hin jedhe, qul jedh yaa Muusaa, yaa Nabiyyallaahi Muusaa jedh, laa ilaaha illallah. Kalima kanaan jedh, kalima kana jedh, kanumaan na zakkarta, kanumaan na kadhatta yaa. Naam. Qaala Muusaan hin jedhe duub. Kullu cibaadik yaa Rabbi garboonni kan kee cuftinuu yaquuluuna haadha laa ilaaha illallahu kana in jedhani an kanaa miti ka bira na barsiis ka nami tokko hin jenne kana callaa addaa hewa ajaa'iba. Qaala Rabbiin hin jedhe duub yaa Muusaa yaa Nabiyyallahi Muusaa law anna samaawaati saba osoo lafti torban lafti torba afwan law anna samaawaati sab'a oso samaa'iin torban wa caamirahunna jiraattonni samaa'i san kee jiraatanilleen gayrii namalee laala rabbiin ol jira jechuun asirra hin arganname gayrii namalee law anna samaawaati sab'a oso samaa'iin torban sab'a torban samaa'iin torba Wacaamirahunna lafti warri samaayii san kee jiru cufti isaaniituuyyu gayrii namalee warri samaayii kee jiru cufti wal ardiina osoo lafti assabci torban lafti torban fi kiffa miizaana tokko keessa kaayani kiffa kurree miizaana jechuun kurree miizaana tokko osoo keessa kaayani walaa ilaaha illallah Laa ilaaha illallahullee fi kiffa miizaana moggaa lammaffaa keessa osoo kaayani maalat in caaltii jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala bihinna waan samaayii torban kee jiraaf waan lafa torban kee jiraaf waan kan maraayyuu hin caarti maaltu caala laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah kanattu mazzana kanattu caalaaya hadiisi ajaa'iba rawaahu ibnu hibbaan ibnu hibbaan inni odeesse wal haakimu wa sahahahu Haakimilleen sahiha godhee odeesse. Idan laftilleen torba jechuun arganna. Aaya Qur'aanaa keessaa tokko juz 30 keessa aayuma tokko jira ta lafti torba jechuu akeektu. Allahu alladhi khalaqa sab'a samaawaati wa min al-ardi mithlahunna. Aayuma san hadiisii ammoo kana laala wal ardiina sab'a jedha. Idan Rabbiin ammallee samaayii ol jiraachuu kan wa aamirahunna ghayrii jedha. Warra samaayii kee jiru cufti namale lafa torban cufa yoo miizaana tokko kan laa ilaaha illallah miizaana tokko kan maalat bihinna laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah tu caalaya idan darajaan tawhiida darajaa guddaadha. وللترمذي إمام الترمذي قباسي وحسنه. Hasan godhe. An Anas radiyallahu anhu sami'tu Rasulallah, ergamaa Rabbii dhagahee jedha Anas ilma Malik, yaquulu, haala Rasuulli jedhuun, qaala Allahu ta'ala, Rabbiin kenna waan jedhu, hadiisul qudusi hadiisi kun, ya ibna Aadam, yaa ilmaan Aadam, law ataytanii, osoo na dhufte, biquraabil ard, waan lafa tana guutuutti dhiyaatuun, khaxaayaa, gama yakkaatiin, gama badiitiin, waan lafa tana guutuutti dhiyaatuun osoo na dhufte, thumma laqiitanii, eegana yoo naa wal geette, laa tushriku bii shay'a, haala natti wama takkan darin, haala shirkaa natti hin godhin, haala natti hin sharrakiniin, shay'an wa tokko, laa malakun muqarrab walaa nabiyyun mursal walaa hajar walaa jin walaa sheykh, kan nama tokko natti hin dabalin, wa tokko natti hin dabalin, yoo naa wal geette, la ataytuk, nalleen si dhufa jedha Rabbiin, biquraabihaa, waan lafa tana guutuutti dhiyaatuun si dhufa, maghfiratan, gama araaramaatiiniya. Yoo ati badii gurguddoon na dhufte, ka ammoo shirkiin keessa hin jirre yoo na dhufte, nalleen araarama guddaan si dhufaa jechu ma'naa nama. Idan tawxiida yoo qabaatanii ati shirkii irraa fagaate, badiin tantee, subhaanallah, wanni shirkii gadi mati, inna Allaha laa yaghfiru an yushraka bih, ay an yushraka bihi liman maata alayh, nama shirkii irratti du'e kan toobatin Rabbiin hin araaramuuf, wa yaghfiru maa duuna dhalika liman yashaa, waan shirkii gadi ammoo abbaa fedhe araarama, abba fedhe ni azaba, abba fedhe araarama. Duuba yoo shirkii hin qabne, yoo azabamtellee, yoo adaam seentellee, yaani aga feessuun inni keessa hin jiraattu, yaani agum gubatte gubattee jannata Rabbi seenta inshallah. Darsi asi dhaabna, aga darsii sadaffaa walitti deemnutti nagaya na tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.